Akkam jirtu Azaalaalam Taaddasaatii oduu ispoortii gaggabaabaa har'aan isinitti hima. Liverpool taphataa cimaa sarara fuula duraa tokko mallatteessuuf akka jedhu dhaga'amee jira. Alexander Isak hidda dhaloota Eertiraa kan qabuu fi lammii Sweden kan ta'e amma immoo Newcastle keessa taphataa kan jiru gatii riikardii ta'e mallatteessuuf akka jedhu dhaga'amee jira. Isak bara darbe galchiiwwan 23 Premier League keessatti qofa lakkoofsuunsaa ni beekama. Liverpool immoo taphataa sarara fuula duraa lakkoofsa 9 taphatu jabaa waan hin qabneef taphataa kana gatii riikardii kilabichaa ta'eetiin mallatteessuudhaatiif jedha. Kaleessa gara paawundii miiliyoona 120 Newcastleif dhiyeessanii jiru. Kun immoo Newcastle gatii kanaatiin taphataa jabaa kamiyyuu gurguree hin beeku. Isak bara 2022 ture kan Real Sociedad La Liga keessaati gatii riikardii Newcastle ta'e paawundii miiliyoona 62 ta'uutiin gara Newcastle kan ni deeme. Kanaaf Liverpool taphataa kan argachuunsaa waan oolu miti. Akka eeggataatti immoo taphataa lammii Faransaay ta'ee fi umuriinsaa waggaa 23 ta'e Hugo Ekitike Eintracht Frankfurt German Bundesliga keessaa jechuudha mallatteessuuf akka karoora lammaffaatti qabatanii jiru.